السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرت انك بجمت وضاف جالت انت وني هر دفت وني برسيسة ورماب الحمد لله انك كوت نجي انك يخن جال الله انك بجادة بك جرت مرس نجو دا وطو تنك يا تربية دربية واي اپي كواي كان اسم برسيسين ترى اپي كوني مالا كباب وفر داتي رافا يدا ما اسن انجري سن ترى نمو ني هدون داولودي غرتني اما كما اپي كان دي بيا جران جا چودا تغت يا كاپي مالا كبو ارهدون نمادا اما ارغي جرات وغومسة جران لأي چودا اپي كوني اغمت مالا كنك افلاي چودا garuu shuruuta qabeechu akkumaan torbee darbe isiniifime jechuudha. Shuruuta saadaa kana guutanii sirritti yoo irra dalagattan jechuudha aappii kanarraa maallaqa ji'atti kuma kumaa olii 700 olii argachuu dandeessan jechuudha. Isinii galee dhugumatti maallaqa ni qaba jechuudha. Garuu namoonni hedduun amma aappii kana daawunloodii bakka irraa daawunloodii godhannu hin arganne pilaastoorii keessa hin jiru eessaa daawunloodii godhannaa jettanii namoonni hedduun nagaafachaa jirtan jechuudha. Amma dhuguma aappiin biyya tokko tokkotti pilaastoorii keessa hin jiru jechuudha. Pilaastoorii keessaa daawunloodii godhachuu hin dandeessanii googilii keessaa jechuudha bakki iddoo aappii kana daawunloodii itti godhatan jechuudha. Isinii galee amma haala daawunloodii itti godhatanii aappii kana irraa fayyadamtaniin isinitti agarsiisa. Egaa daawwattootaan kiyya gaafa barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaa faarawootaa tan baga nagaa dhuftan jechaa barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya sabiskiraayib godhachuu dandeenyaadha. Yeroo sabiskiraayibii gootan barumsi nuti asirratti barsinu guyyaan guyyaan nama dura akka simbira gahuuf mallattoo notifikeeshinii sana kiliik itti godhaadha. Achi booda ol fayyadamuu irra kaayyadhaadha. Barumsi keenya yoo isinitti tolee isin gammachiise viidiyoo keenya laayik sheer gootanii namoota baay'ee biraan gahuu dandeenyaadha. Egaa gamanumaan hangaa barumsaa isin dabarsaa hanga xumura viidiyoo fiyyatti ofsaan nafaana turaan hordofaa isiniin jedha. Hayyee daawwattootaan kiyya aappii kuwaayii kana namoonni pilaastoorii keessaa dhabdan jechuudha. Salphamatti googilii irraa argachuu dandeessan jechuudha. Googilii yeroo isin hin jiru googiliin kunuunsa kana jechuudha. Bilbilli googilii hin qabne hin jiru. Googilii kanarra galtanii jechuudha. Kuwaayii jettanii barreessan jechuudha. Haala kanaan yeroo barreessan xawwaaliidha. Awwaala isin dhufa jechuudha. Kanuma awwaala isin dhufa irratti kiliik gootanii pilaastoorii irra isin geessa jechuudha. Isin galee. Haala kanaan inistaala godhatanii jechuudha. Namni buufata waan qabuuf ofirma naaf fide osoo buusuu dhabee inistaala naaf fide jechuudha. Daayireektii pilaastoorii keessa hin gasheeti inistaala godhatanii jechuudha. Gadi buufatanii aappii kana nama miliyoonaan lakkaa'amutuun daawunloodii godhatee itti fayyadamaa jira jechuudha. Maaliif maallaqa qaba jechuudha. Isin egale kun akkuma asirratti markaa jirtan nama miliyoona 50 ol jechuudha kan daawunloodii godhatee ammaaf bilbila ofirratti buufatee itti fayyadamaa jira jechuudha. Isin egale. Kanaafuu dhugumatti aappiin akka maallaqa kaffalu namni hundinuu argee gama isatti deebi'aa jira jechuudha. Egaa daawwattootaan kiyya isin Oromoon tun nama hin dhugoomsan jechuudha. Rakkinni keessan nama tuffatan jechuudha. Isin egalee waan tuffatan tun immoo tuffee nama baase jettu Oromoon hoggaa makmaaltu. Kanaafuu waan tokko hin tuffatina sirriitti waan isaadhaa hubadhaa jechuudha dursa jechuudha. Isin egalee kanaafuu aappiin dhugatti maallaqa ni kaffala. Akkuma isin jedhe shuruudni isallee baay'ee tokko salphaa jechuudha. Irra gariin namaadhaa aappii kana waama akka kana buufataniitu banataniitu magartee nama foloo godhanii laayikii godhaniitu maallaqa namaa kaffaluu itti fakkaata jechuudha. Noo akkasii miti. Osoo akkas hin taane aappiin dhugumatti maallaqa ni kaffalaa garuu irratti dalaguu barbaada. Yaani laazim viidiyoo irratti dalaguu qabdan. Viidiyoo isaa haalli viidiyoo itti dalagan haaluma viidiyoo tuktukiisan jechuudha. Isin egalee garuu viidiyoo irratti dalagda suni viidiyoo waan namaa ta'uu qabu waan keessan ta'uu qaba. Isin egalee waan keessan hoggaan isin hin jiru tasuura keessan ta'uu qaba. Tasuura bilbila keessan irraa ta'e jechuudha. Waan feetanuu feetan waa'ee bottolikaa irratti haasa'a feeta waan barbaadan irratti haasa'a suni akkuma mooyyaa qabdanii mooyyaa keessan itti fayyadamaa jechuudha. Isinii galee malee aappiin folooyiidhaanii miti yookiin ammoo laayikiidhaanii miti kan maallaqa namaa kaffalu dalagan malee jechuudha. Wanni hundi dalagan malee salphaadhaan hin dhufu jechuudha. Fakkeenyaaf amma yuutuubiin maallaqa ni qaba jechuudha. Maallaqa yuutuubii san daladdu malee hin argattu jechuudha. Inni galee banachuu qofaadhaan hin argattan yookiin waan namaa qofaa poostii godhuudhaan hin eeyyamu seerri jechuudha. Wanni hundi seera qaba jechuudha. Kunillee seerri isaadhaa waan keessan irratti poostii godhu jechuudha. Yuutuubii illee amma seera qaba jechuudha. Seera gartee yoo viidiyoon keessan hin ta'e maallaqa isiniif hin saabu jechuudha yookiin maallaqa isiniif hin kaffalu jechuudha. Inni galee kuni amma akkuma isiniin jedhe seera isaa eeggatanii yoo sirriitti daladdan jechuudha waan koopiraayitii hin qabne tokko yoo irratti daladdan ji'a ji'aan maallaqa kumaa ol 750 kanaa ol argatan jechuudha. Riyaala suudiidha jechuudha. Isin egalee shuruutu isaadhaa seera isaa biyya kudhaaf jechuudha. Haalli itti maallaqa irraa argattan asirra kiliikni gootan kireeta harka jiru kana kiliikni gootanii achi booda asirratti goofa jiru kana kiliikni gootu.
jiruutni isaadha kan akkanuma akkuma asirratti agartan jechuudha. Seerri isaadha folooyi maallaqa isiniif kanfaludha jechuudha. Folooyi 1,000 irraa barbaada. Akkasuma bulii 30 keessatti viidiyoo fudhanii olii poostii godhuu qabdanii namni egaa bulii 30 keessatti viidiyoo 30 poostiin godha jechuudha. Yoo dhugaatti dalagaa jechuudha isin galee 30 olii poostiin godha jechuudha. Viidiyoo fudhan dhiisa jechuudha. 15 gati qabdanii tumajaa keessatti viidiyoo 15 yoo dalagdan hin argatan jechuudha. Ammallee viidiyoon keessan jechuudha bulii 30 keessatti viiyuu 100,000 argachuu qaba. Ammallee as gaditti jechuudha namni jaalatee viidiyoo kana sheerii godhe nama 2,000 bira ta'uu qaba jechuudha isin galee salphaadha jechuudha shuruudni isaadha. Kana biraan ammallee wanni naaf kanarraa jaaladhe maali? Yoo akkaawuntiin keessa waan tokko isin jalaa ta'ee yookiin rakkin tokko akkaawuntii keessan irra ga'e jechuudha daayireektii miseejii qaba jechuudha miseejii isaanii barreessuu dandeessanaa isaanii wal quunnamtanii rakkina keessan itti maxxanii isin gargaaruu danda'an jechuudha isin galee asirratti kiliik gootanii achi booda kunuun miseejii jechuutu ni jirti. Kunuun asirratti waliif barreessitanii jarri afaan arabaallee ni beekaa rakkina keessan itti maxxanii furmaata isiniif kennuu danda'an jechuudha isin galee akkasuma daayireektii waasaabbiin illee wal quunnamuu dandeessan jechuudha baay'ee tokko salphaa jechuudha haalli itti fayyadamaa appii kanaa jechuudha isin galee. Yaani waan nama rakkisu tokkollee hin jiru jechuudha. Seera isaa eeggatanii yoo irratti daldalan jechuudha aappiin dhugumatti maallaqa ni kaffalaa jechuudha. Yeroo shuruuta isaadhaa kana guutan jechuudha akkuma silatti isin hin jee yeroo shuruuta isaadhaa kana shuruuta kana osoo kana jechuudha shuruuta kana yeroo guutanii waan hundi isaa ni godhatan jechuudha akkuma yuutuubiin adiseensii itti guutasan jechuudha. Wanti itti guutan ni jira jechuudha informeeshinaa waan garaagaraa jechuudha haala itti maallaqa irraa itti baafatan jechuudha isin galee foormii waan hundi haala itti guutan ammoo isiniin barsiisa jechuudha. Akkaawuntiin kiyyaalleen kan asirratti margaa jirtan kana foloo na godhaatti haala kanaan aappii kanarraa haa fayyadamnu isiniin jedha haala itti daawunloodii godhatanii shuruuta isaatiis akkuma nama isiniin jedhe isinitti himeessan jira. Egaa isin galee jettan abdii qabaa barnoonni keenya kanarraa asirratti raawwata. Barumsa dabalataa argachuudhaaf viidiyoo keenya namni baay'een argee kan raafatamu laayik sheer gootanii namoota baay'ee biraan ga'uun dhaggeessanidha. Barumsa birootti nagalte deebinutti waan hordoftaniif galatoomaa.